Haa, umriin tee Ibsaa meeqa? isii ol Umruma deebis. tee naa himi bakka. Gabaabatti umruma tee naa himi. Biroo ati oga naanayim gabbuutu san jala gabbuutee Mee ati wayita na laalta jee godhi. Irratti ilaal umri abboon Umrii isaa naa himi, ibsaa maali? Umrii isaa naa himi. Umrii isaatiin wasana. Umrii Ati eessa taga ishiin umriidha waa mara hojii haasan. Waa hunda fixanii jiran. Ani hin turreetiti, umrii isaa naa himu dura. 28. Uuy, dulloome bakka, khalaas. Hin ta'u. Naaneen gara ama 22. Naaneen 32 itteen, ati maal naaneen 22 ittareet? Maal naana'een 40 ittiin? 40 jetteen. Beekaa itti isin isinii ashoofuuf deemti. Isinii ashoofuuf jirti. Hin No ta'u, hin ati ta'u. waa lama kijibde ammaan tana, booni abboleetti ishiitii miti, wallaahi ni kijibda. Ilmoo laman qabaattee isiin ilmoo laman qabaattee. Ati naan taane, bultii tiyya keessaa dhaabbadhu, bayi bayi bultii tiyya keessaa. Bultii namaa hin baxaabatin. Hin baxaabatin wallaahi bultii namaa. Durbummaa isii kaameraa itti ibsitee garte moo ifaan laalte moo akkamiin beekta durbummaa isii? Ati dhugumatti amma 28 yaa qayi. Ee, 28. Dhiisi. Murattee qola murattee. Qola murattee jechuun maal jechuudha? Hin muranne. Baloo baloo dubbii biraa. Hin muranne, akkam godhuu deemte irratti qottoon siraa muranii irra. Bakka sodaan kiyya duraanuu kana bakka ibsaanniin baay'ee. Maal jechuu kan? Bakka anniin sodaadhe. Duraanuu ati naanneewuma afaan qabuu dhufte, naannee mee qoy biroo naannee irratti hin dawwala. Ani darsan firraa yaasa. Darsa maal firraa yaasta? Jaartiin jalaa badde. Sitti hin fuudha. Ani hattuu si ergeetiin koota kee kana sitti jala hachisiisa, dhaabbadhu. Intala adii neexanii asirratti. Abboonni bultii si diige gurbaa. Abboonni bultii Kana kootni isa hurkeeti rifirra haa baasu, bakka ani gahaa fi. Firraa Ibsaa, baasi. ati nama qola muranne hojii waliif fiduun haqaa gin, ibsaa wallahi ati dubbii biraas keessa jira. Qola jechuun maal jechuudha? Maali Siif ati beeka. Oromoo keessatti namni qola muranne ni jira jettee yaadda moo? Ani Amaaraa miti bar, Oromoodha. Ati maal taate garuu? Hin muranne maa jetta duba gizee dura? Aboo naanneen bo'aa jirtu wallaahi. Ati gaafii akkanaa akkamiin nama gaafatta? Ani ilma dhiiraa fi ja'a tanaan qola muradhu. Qoy. Moo ati Qoy, dhiisi mee. na safatuu barbaada? Waan biraa isin qunnamee jiru, naanneen natti bo'aa jirti. Bo'aa jirtu, guyyaan kiyya kun yoom dhufaa? Yaa Rabbitti maaliin balleesseette sagalee natti keessa ibsaa natti dhagahamteetiin bo'uu jiraan, dhiisi nan jette. Sagalee yoom guyyaan kun dhufaa? 100,000 akkamitti ittiin Amma dhaggeeffamne guyyaa ibsaa? waa'ee guyyaa 100,000tti miti bara, sargii santu miira keessa galche miyyoo. Irratti dawwaliiti. Irratti dawwalii abbooni tasgabbaa'ee. Dhiisi bu'aa, anu aareetiin jira, anuu niin bu'aa ibsaa mana kee kanaan raboo diin dhufu wallaahi. Wayi. Ati yoo soddaa kiyya taatee fidaa mataa kiyyaa bahi deemree, maali ati harakaanni ati gootu? Ati fidaa kiyyaa fi kanaa nayituu bahi. Jaarsa biraa barbaadii. Lakki an kanaanatti kanaanai hin bahu, atummaan bahi malee ani naanai jaartii tiyyaaniin jaaladhaanii. Jaarsa biraa Siin galu. barbaadiif amma bakka jaarsa nuti tujjaara feena, bas khalaas. Ka 1,000,000 gabbaruun mabtii keenya. Ati amma ta biraa na qabattee deemi, sossobeen namni iyyoo maa sossobuu didda qoye. Hin sossobuun. Ha, isin waan itti aarte anaa beeka. Abboon amma ati maaliif iddoo qalbii cabsita qoy? Bar Feesbuukni itti naa dhaquu didee bara. Ka isaan naa himu jirti amma waan qalbii isii cabse isii ni beetan isin. Mee natti himiini hin tolchaafi. Amma waan inaan siin jee qofa godhii, san booda isiin ni dhufti gamana. Maa natti isin baane Eshi. WhatsApp wal Jeeqa. Dubbadhuurree maal jette? Waan inaan sii hime kana hunda yoo tartiibaan goote ammaan yaamaan ni goota. Yaa, hin godha. Bakka dhagaya, isin hundinuu. Maallaqa ni ergita, 1,000,000, 5,000,000tti daabani bittaati, yoo kanan goone hin dhuftu naanneen asirraa amma boodii. Fidi Eshi. silkii kiyya. Niin godha hayyee. Dawwal. Dawwal. Kitaaba Jawaarii qabattee Jawaariin ibseeti. Dhageeffadhu amma isin dhufuu dura waan takkaan si hima. Ispaaltiin Dadar maqaa naanayitti ijaaramuu qaba ispaaltiin Dadar. Dhageessee? Qoy naanee maaliif bilbilan kaafne miyyoo maal taate naanee? Us ibsa ati mee ati ibsa wayini mujjiraafiti. Anta biraatu na qabate ta biraa karaa kartaasiif bilbila naanee irratti dawwalis hin jiru. Dhageessee? Badri. Ilaa mana Eshi. keessan. Badri Si yoo dhagaatti fufi. Dawwali mee irratti dawwali. Naanee. Dawwali mee irratti biroo. Ibsa. Ati bilbila. Ibsa. Oo. Buusiisiisa. Telefoona soofteer godheetiin bilbila Buusi ishee. buusi. Waan biraan natti himuu deemti buusi amma isii. Intala sana. Ishiin maallaqa irraa maraatte. Maallaqa feeti. Ani maali namni akkanaa hayi maallaqa ija tana baafti nyaaree ija addattee deemti bara miliyoon. Ani ammallee dhaggeeffadha jaalattanii jib. Ehee argeetan jira qoyme. Naaneen dhuftee jirti. Ibsaa. Yaa ibsaa na taraddaata jeetii yaada. Yaa ibsaa. Ija keessaan laaluu dadhabee mucaa. Akka malee natti dhaga'ame. Ija keessaan laaluu dadhabee yaa ibsaa. Akkuma inni godhu naa godha. Achi gubbaa taa'ee isa lallaalaa. Haasawaa isaa keessatti Kas gootanii ee. Miskiina wallaahi. Ibsaa. Jeetii yaada. Yaa ibsaa. Ija Ibsaa hojii tee nyaadhu. mucaa. Naanee kan jiru dhaggeeffadhu hin boo'in waan asin jiru dhaggeeffadhu. Amma akkas hin jiru. Mucaa ija keessa laaluu Kootu jiin kootu jiin. Yaa kootu siin jaa kootu jeetu wanni jaa nama biraatillee sitti laallannaan natti illee laalinaa jee takka ammoo kootu wajji gabbuu naatteeni fuutee gadi buuteen deemtu mucaa namaa akka nama ashangulliitti suufa kaattee dhaabbattutti dhaabbisiftee biftee biraa deemta ree. Naanee kan jiru dhaggeeffadhu hin boo'in waan asin jiru dhaggeeffadhu amma akkas hin jiru mucaa ija keessa laaluu baattu. Kootu jiin kootu jiin. Yaa kootu siin jaa kootu jeetu wanni jaa nama biraatillee sitti laallannaan natti illee laalinaa jee takka ammoo kootu wajji gabbuu naatteeni fuutee gadi buuteen deemtu mucaa namaa akka nama ashangulliitti suufa kaattee dhaabbattutti dhaabbisiftee biftee biraa deemta ree. Mee qoy sagalee kaa'utti jirti qoy kaa'utti jirti. Ishiin maaliif biroo bilbila ishii si ergu? Eenaa ergi. Bakka bilbila ishii qabadhu bilbila ishii. Ibsaa nama silkii Itti waliin bilbila isiin dawwalaati. haasofsiisu jirtanii Usaamii baasaa nu qabate. Akkamii agaree kun tanaa isin. Ana jaa welcome. Akkam Bilbila isiin haa kanne bilbila isiin. Akkam Qoy mee qo'aa dhaggeeffadhu qoy dhiisi bakka. Jira wallaahi bakka jiraatti. Welcome. Akka ani kaniin jedhu nama bilbila walirraa hin qabne asirraa aruusan dhiichisu jirraa nuti Usaamee. Bilbila ni qaban isin bilbilli isaanii onnee keessa. Hojii Onnee kee keessa. nyaadhu wallaahi. Mee sagalee keessa naanneen dhaggeeffadha. Hayyee. Ibsaa. Ani akka ashaangulliititti illee hin goone abbaa mana kiyyaaf duraaf kan ayaaf eeggadhu. Ammoo garaan na dadhabeetumaan bahe. Ibsaa na taraddaati jeetii yaada. Garaan na dadhabeetiin bahe yoon dandeesse jaarsa kiyya gannaa buusi nama biraatiif hin kennin yaa ibsaa. Carraa kanaan dabarsiin. Onneen bishaani beektaani. Ani garaan laafaa yaa ibsaa na beektaa miti. Sanumaaf nama biraatillee narraan kanniniitii gannaa buuse abbaa mana kiyyaa. Ani inninoo maaliif akka taa'an na dhibee bar sa'aa dheeraa kana. Maa ija dheerataa mucaa yoo an dhuguma. Ayi. Ibsa yaamiin kootuu jiin gasii irratti haa deebitu. Waan asirratti eegalla asumarra fidannee. Bakka sagalee kaa'eef sagaleen kaa'aa fi waan jettu dubbadhu. Naanee sagalee. Ishi naanay ammaan tana yoo na jaalatte yoo jaartii tiyya taate kootu gasii irra deebi. Afaan Oromooti kun. Nikaan si godhamee jira ganaa abbaa feete heerumuu hin dandeessu. Waliin duuta qabrittiiniin si gala. Kootu amma dafi. Roo kootuun jenii dhiisi bakka. Irra gala. Akka nama attaan si ammaan tana kootuu itti dhiisiti. Kootuu. Ibsaa. Oh. Kiyyaan kanuma addaati yookaan inni nu asumarra wajji eegallee asuma wajji fixannawii. Ammaan hin beekaf. Duroo Kan bakka godhamee agartuu. aruusa bikkisii asuma gooneeti akkamitti waliin gallaa jechuu isaati. Zeenni irra gugeesse. Bilbila isii naa kanni bilbila isii. Bilbila isii naa kanni. Bilbila ishii keessanis si ergaa bilbila ishii asirratti si ni muuti dhaggeeffadhu. TikTokdhaan ammas si erga. Sagalee keessa waan ishiin jirtu dhaggeeffadhuuti yoo ishiin gabbuusette tana booda gabbuusii yoo haasofte wallaahi gadin si buusa. Lubbu lubbu lubbuyyee lubbuu kiyya na dhageessaami walii gallaatii lubbuu keessaa wal dubbifnaa koo gannaa bu'i lubbuu. An dhalaan nan feetu lubbuu koo gannaa bu'i si fuudhaniitiin ani if ajjeesa kooroksii dhugeeti. Nuti nu bira rakish lubbuu koo gabu'i. Asuma rakkina aruusa qalabatii godhannee mi lubbuu koo gannaa bu'i. Ibroon sadaa ani sittiin aara qaba isaan hundarra si ibsaa fi isiirra sittiin aare. Awwala wayitaan ol si fiduun nikaa rasuulaan tala tanarra naa qara'ii siin jedhan. Galatoomi natti aaruu keetiif anillee waan inni jechuun jiru jira. Amma gabbuu ree bakka biroo kiyya gabbuu gabbuu. Garuu Aabuu didanii carraa tokko naa kan dhageessa ibsaa carraa tokko naa kan laala amma obboleessi kiyya waan natti aareef qaba. Dura Process hedduu jira nikaa dura process san irra jirra nikaan ammoo isiinillee wakiila qabdi atillee wakiila an wakiila keeti fakkeenyaaf maal jette isiin san akka seera shari'aatitti iznii namatti kannattuu qabdi sii galee iznii yoon kannatin intalli takka nikaa godhamuun hin danda'u hin danda'amu saniifuu isiinis nama isniitti kannattu qabaachuu qabdi asirratti. Nikaa egaa nikaan kun nika rasuulaa akkanumatti hin ta'u sii galee. Kanaaf nama isiin isinitti kannattu yoo jiraanne nikaan hin ta'u. Isiinis nama isinitti kannattu qabaachuu qabdi. Ati immoo anaa jiraa jechuudha. Saniifuu isiin bakka san irratti yeroo nuti bakka san geenye ni utaalti. Agartee Saniifi malee Nan jaalattu jechuu agarsiifti. Yeroo bakka san geesse wanni utaaltuuf nan jaalattu agarsiifti. Moo ibsaa gaafii tana naa deebisuu qaba. No, Ibsaa garaa isiin maaliif utaalti? Kiyyaa kun qaxareedha garaa wallaahi. dadhaba malee si jaalachuu diddeetiin. Aboo Garaa dhaggeeffadhu. dadhaba. Abbaan mana kiyyaa kun qaxareedha wallaahi ibsaa silkiin isaatu ajaa'ibaati. Takkana cufamtee banamtu san eegga. Silkii garsiiftee asirratti. Gannaa buusi. Gannaa buusi. Gannaa buusi osoo beerri biraa hin fudhanne gannaa buusi. Amala dhaggeeffadhu biroo. Mitiyyoo tun naan taphatu jirti. Wallaahi Yoo jedhaa mijoon tun naan taphatu akka yaada keetitti naan taphatu jirti moo naan taphatu hin jirtu? Wallaahi siin taphatutti hin jirtu. Boru maal naan jette beektaa nikaa kiyyaa inninis mana banatee anis mana banadheetin waliin teenyee live irra haasonne nikaa akkasitti manguddoon nu maddii jirtu goggootii malee mana namatti miti. Innis boru live haa banatu tiktok isaatin anis live banadheetin wajji haasonnaa nikaa saniifi jette. Ishi mee bilbila keessan garsiisi. Bilbila Ati boru live banadhuuti yoo ishiin akkana jettee didde. TikTokiin kiyya xiqqaadha. Liivii naan banuu naa toshaa yee boru kaan liivii dhufee kunoo bilbilli naanaati tiyya kana qarshii 500,000 hin bite. Akkana. Xaqxaraqiidhaa si keessa tachi. Sagalee ergifi. Bar hay telefoonni kun telefoona qaalii bar hay Telefoona qaaliidha. Kiyyaan hay hay kiyyaan Samsungii maal tujjaara Samsungii maal qaali kun nan beeka. Wallahi lazim kaama beesanii. Samsungiidha kun. iPhone amma dhufee bar Pro Max 16. Ayi. Nyaadhamte amma nyaadhamte bakka kaama dhufe 16tte sanuu iPhone caba iPhone hin cabu. Okay, rakkoon qabu waan fete ta'e nuti kanaa naayii ta'uu qofa keeti. Ati amma liiviin seentaa boru. Itti follow na godhaa in seena. Bakka ati Akkasumallee follow godhaa jara keenya boru naanaa illeen achi liivii walitti seentee waliin waa'ee hagaa feeni fixatan ishii. Annan Ibsaa galu. dhaggeeffadhu wanni habboon jette dhugaadha kaa mucaan silkii 200,000tiin deemmata humni dhibba suufiidha haa baasure. Baasuun dinnee bar walii galtee jiraannaan inni. Yaa idolummaan gurguddatte tun maaliif akka maallaqa narraa baastu qofa na garrama beekta. Maaliif maallaqa kiyya baa'uu barbaaddan? Naa fi isiin walii galle walirraa fixanne Ibsaa isin gaafii nyaachuu qofa. qaba. Maqaa isaa kana dura faamiliidha. Ilmoo fi jaartii hunda dura jira. Maal jechuu bakka kanatti? Waan fuula duraati kun. Karoora fuula duraati. Karoora fuula duraa. Karoora fuula duraa. Naanay amma naanayti wajji hoggoo akkatti naanay wajji ilmoo dhalanii ilmoo takkaa wajji akkas jechuudha. Ayyaa. Yaa. Mucaa xiqqaa dhalaa gurguddaa rabbii sirra kaa'e dhaggeeffadhu. Kanatti dhiisi. Amma naanayin buusi jette boodinatti aarti bu'i bakka bu'i wallaahi. Boru wanni yoo ta'e wanni anna boru immoo. Namni boru sargii godhatu barbaaddan jaarsa keessan dubbisaanii fidaa asirratti nikaa qaadhimaa ta'uu isinii beeksifna. Kana immoo hojii eegallee jira. Sagantaan teenya tana haga torbaan kanaa kana jechuudha. Maal jechuudha? Nikaa osoo hin taane nikaan dalagaa teenyaa miti. Sirna qaadhimummaa qalabatii guddaan ni gubate. Anwar qalabatii walitti kaatuti ishii. Sirna qalabatii walitti kaatu. Gaafiin qabaatiin jirti habboon. Abboon hin bari. Duuba ibsaa dubbii tana asumarra fixxamoo amma isii eessattiin argaree ammaan tana? Haa ilaa amma maana naquu didda ibsaa ati maal narraa qabda? Mucaatu bari naqinii naan jaar keessa natti katabe. Maaliif nanneen soddaadhaa mi waan naan jee niin godha naan hin jenne inni. Ani soddummaa si wajjin qabadhu inshallah idaa mataa kiyyaatu bayyati. Ati jechuun nama maallaqa miliyoona 5 daaba biti miliyoona ganarratti erginaan jee bar. Ani eessaan si fuudha? Ispaaltii dadar maqaa waan jiru. Ispaaltii maarree maarree jetti. Ispaaltii dadarsa ka maqaa naana'ee godhuu qabdaan jeen ibsaa maali badiidhaa kun. Reshka, thank you, brother. Naanee jedhamu nama biraati namni ati kan nutti turtu kun. Maqaa isitti moggaafamuu qaba ispaaltiin dadar habbaan takka. Maqaan Amma naanee. mee rifeensi kee kun istaayila warra dadari moo istaayila warra Harargeeti? Harargee. Rifeensa kanaas gurraachoomsuu qabda. Haa isaa si fakkaata. Isa malee hin cabsinaa boo. Inaan taane gaa amma innaan taane rifeensi kee kun. Ibsaa boru nan fidaa kan Anatu naan taane yeroo ati dhuftee dura miliyoona na gaafattuun akkanatti ilaala ati na ol seente. Hayyee biroo wal dhageenya bakka boru jaalallee fidadhu kottu. Biroo ati amma wanni jirtuuf hin jirtu bu'i. Bu'i bakka buusi naan jettee jirti. Bu'i. Bu'i. Maalirra na buusuu deemta mee isii raqama isii naa kenni. Raqama isii naa kenni. Keessan haa naan jee. Inboxii si haa barreessu malee namni dilli kun ballan bilbila jaartii ta'e fudhateeti ammas si rabbasha. Haa jaalalatti yoo qabaatte namni miliyoonni 1 yoo jaalala gaafate akkamitti nama biraa qeebalti? Eebaluu osoo hin Amma ati na caqaacaquu jirti moo wanni? Akkanarra naan taane ilaala amma inni nu haasoo akkanaarrattu naan taane ilaalan. Aboo yoo naaneen ammallee sagalee natti keessa biroo maa na rabbashte miyyoon tun hirriba na kutte. Wallahi ibsaatiin Buusii jette sagaleetti ol kaasi niin bu'a. Niin dhagaya. Mee dhaggeeffadhu. Ibsaa gannaa buusi jaarsa keesh. Gannaa buusi annan tokko akka itti dubbatu hin fedhu. Obboleettiin tiyya amma naan ittiin himanne rakkina kiyya akkaan jaaladhu ittiin himanneeti. Obboleettii tiyyas gabbuusi isallee gabbuusi. Karaa gabaabaa. An akka malee jaalaltii na laaffifteeti gadda keessaan jira. Uummanni kun akka wal dhaban hin fedhu gabbuusi. Gabbuusiif isaan lameenuu. Gabbuusi. Akkas. Yaa jara keenya gabbisatu jira. Maal jennaani sagantaan tun sagantaa maalitti beektanii jara keenya akka qosaa fakkaattu malee nama jaalallee osoo qabu jaalallee ta'e footoo ol na baasi maarree nama dhisettee duduu jira. Namoota nama dhalaa sadi afur walirra janaa jiru akkasuma dhalallee sadi afur gandaan namaarree jaattee dhoysitu. Kanaafuu guyyaa qalabatii keessanii gizee gizee dhuftanii asirratti beeksiftanii keessan na dubbiftanii jaalallee keessan wajji qalabatii asirratti godhachuu aruuza godhachuu ni dandeessan. Qalabatiin jeemma isin kaan jenne beekadha. Hundi keessan jechuudha. Keessafuu ijoolleen mana madaamii keessa jirtan hedduu takka ni yaadadha. Meeqatu qamisaan akkatti asirra kaatee qamisa cinaacha kanaan footoo isaa godhee cinaacha kanaan footoo isaa godhee oggo dhalaa bira irratti arge qamisa sanii fi ifillee cicciree ifillee godde'ee jiruu if dhabee rakkoo hamtuu keessa jira ijoolleen mana madaamii biyya arabaa keessa jirtan. Hedduun keessan jechuudha. Qalaasa irratti isa tolfattee footoo walirratti hiitee inni immoo ta biraati wajji wanni ja'a si dhoysa poostis sin godhu rakkoon tun isinis yaachiftee hatta qamisattillee uffattanii gurdittillee uffattanii gaafa dhalaa biraati wajji walirratti agartan if jibbitan jechuudha. Kun akka hin raawwatamneef sagantaan akkanaa kun eegalame. Sagantaa akkanaa kanarratti hirmaachuudhaaf jaalallee kee amansiisuu danda'uu qabda. Atilleen immoo jaalallee ta jaalattu amansiisuu danda'uu qabda. Yoon waliin amanin asirra dhufuun ni ulfaata. Nama wal amanee dhufee akka mucaa kanatti wajjin taphataa jechuudha. Kanaaf isin jaalannaa isin kabajnaa sagantaan har'aa asirratti goolabni na fakkaata. Kana achi yoo itti kunne waan biraa ta'a. Ibroo Shataa kana dafuu follow godha hundi keessan. Ibroo Shataa. Galatoomi ibsa hedduu sagantaa bareedduudha. Kabajamee sagantaan akka taphaatti eegalamtee sagantaan sagantaa dhugaa sagantaa bareedduu namni illee akka waliin kaa'inne tokko lama sadi waliin qabatee dhoysatti tanaan sin jaalladha jecha taan osoo deemu yoo wanni san asirratti geggeeffamte namni san nama saniin beeka waan taateef tabiraalleen tishertii irra wanni isa tolfattee maal jettee qalbii cabsuuf hin jiru galee. Kanaafuu sagantaan kun sagantaa bareedaadha. Sagantaa itti fufamuu qabu. An sirraa jaaladheetiin jira sagantaa tanatti. Oromoo asumaan namni 500 fi waan kuni akkaawuntiin kiyya guddaan na jalaa gubate level 36 suni tana follow na godhaa, follow nurraa deeffatte hin jiin. Akkaawuntii tana namaan naa kanne, levelii malee follow hin qabdu. Yaa, follow godha, follow godha, Magartuus follow godha, Najaatis follow godha, manas follow godha. Akkas Ibroo, sitti haa tolu xiqqashoo. Thank you, brother. Magartuu Galatoom. Morkattuu tanaa wajjin jana wanni ijaa galatooma, alfaadha. Morkattuu bana dhume. Yaa. Akkami, nagaa? Nagaa, fayyaadha, Ibsa. Fayyaa. Maaliif jirta? Taa'ummattiin jira. Eessa jiraatta? Turkii. Oo, Turkii jiraatta. Maan dhufne ree? Achi deemuuf isin bira. Maasha Allah, bareedduu takka nu dhufuuf deemti. Karaan dabarsu warri Faransaay isin dabarsu warra rakkoon jirtu sani. Giriik seenuun ulfaatee jira. Oo, rakkoo kanaatu jira. Yaa. Namoonni gariin achirraa directii faadha xayyaara faadhaan dhufanii kam? Hin jiru. Inumamu.